sila eenyu jibbare nama mana isaa bulchatu nama ijoollee isaa jaallatu nama ifama namaa godhu nama gubazii nama cimaa nama hojjetatee bulu eenyutu jibbaan jedhe eenyu jibba sa'aatii 24 guunnaan poolisiitti deemeen amalakkate jechuudha. Sa'aatii 24 guunnaan poolisiitti deemee amalakkate galuu didee jechuudha. Bulee hin dhufatuma jedhu bule. Ganama nagaama bahe. Ganama marii qabna iyyuu turre. Walii gallee turre. Waan hojjennu iyyuu qabna turre. Sa'aatii 12 dabarran nan bilbila. Bakka sa'aatii 12 booda hin gala waan ta'eef sa'aatii 12 booda nan bilbile. Bilbiluun jalqaba. Bilbilli isaan qabu. Achi booda ijoollee warri faana hojjetan immoo jiru. Tokko keessaa beekan yeroo baay'ee faana hojjetaa tureera waan ta'eef satti bilbile. Sa'aatii 12 yeroo ta'u baheera. Eessatti baa gara manaatti galuudhaaf baaka. Garuu hin galle. Sa'aatii 1 yeroo ta'u hamma tokkotti nan bilbila isaa waama. Amma sa'aatii 2 taanaan immoo bilbilli isaa hin waamu. Bilbilli isaa iyyuu cufaadha. Halkan sana bakka akkamitti akkam bulee hin beeku. Akkam jettu reesi nama nagaadhaan manaa bahee hojii deemee sa'aatii 12 naa ta'u galgala bakka galgaluma keessa dhuftee manaaman. Dawwaltee yeroo dhabdee achi bilbilli isaa waamu achimoo bilbilli isaa cufaadha. Halkan sana akkamitti bulta. Baay'ee na dhukkube. Yookaan as jiran jedhu kan achi jiran jedhu kan akkas teeran jedhu kan asiin dhufeeran jedhu. Baay'ee tokko na dhukkubee bakka naannoo siisamuu hin beektu. Halkan keessa mana keemii deeme jechuudha. Halkan keessa mana yaalaa deeme. Achi booda sa'aatii erga manaa beekaase sa'aatii 24 yeroo ta'u poolisiitti nan beeksise. Maaliif nama badee poolisiimatti beeksifama. Nama badee waanuma badee kamuu seeratti hin beeksifatta jechuudha. Achi iddoonni jiru qoratanii ilaalanii jira. Isa booda dhaqanii gaafatan. Nagaasaati. Hojiirra jira. Hojii hojjechaa jira. Garuu maal godha seetanii hin galuu deebi'een dhaqu. Manatti sanatti deebi'een galuu. Rakkoon hin jiru. Anarras rakkoon geessisne, ijoolleerras rakkoon geessisne, isarras rakkoon hin jiru. Garuu maal godha? Mana sanatti deebi'een galuu. Bakka mana sanatti deebi'een galuu hin dhaqu achi. Dirqamaan fuudhanii gashan. Anillee humaan taane innillee humaan taane manni isaa humaan taane. Ishi dirqamaan galiin jedhan hin dirqisiisan. Maal godhure? Isaaniin arguun barbaadu. Manattis galuun barbaadu. Yeroo sana baay'ee tokko na dhukkube jechuudha. Garmalee na dhukkube. Achi akkam gochuun qaba reen? Maal gochuun qaba? Dhiisee mataa'uun qabuure? Kun hundu maal ta'a? Sa'aatii 24 keessatti. Wanti ta'e hundi kun iyyuu sa'aatii 24 keessatti jechuudha. Wanti hammi kun kan dhaga'ame jechuudha. Maaliif? Bakka hojii hojjechaa hin jira. Ilaalan hojii hojjechaa jira. Eessa bulte renna iddooma hojiin bule. Iddooma hojii hojjetu. Iddooma istooriin bule. Istooriin jira. Iddoo hojii hojjetan jechuudha. Hojii gurguddaa hojjetu waan ta'eef waan baay'ee hojjetu waan ta'eef istooriin jira. Istoorii iddootti meeshaan kaa'amu waan hundumtu kaa'amu qollofamee jechuudha. Achi keessan bule. Ishee gara manaatti hin galtu hin galu. Galuun barbaadu. Isaaniin arguus hin barbaadu. Manattis galuun barbaadu. Maaliif? Bakka hojii kana hojjedhaa galuun barbaadu. Silaa nama baay'ee hojjetu nama dhama'u nama yeroo hundumaa hojii hojjetu eenyutu jibba?
achi amma shakkii garaagaraa dhagaa dubbii garaagaraa dhagaa jechuudha. Egaa namni immoo maalidha yeroo waan ta'e mul'atu yeroo carcarii wayii mul'atu dubbii wayii ka'u isa durii dhageessa. Yeroo dubbii wayii ka'u isa durii dhageessa. Isa dura hamatame, isa dura shakkame, isa dura argame, isa dura ilaalame fa'aa dhageessa jechuudha. Achi booda maalidha? Haati mana sanaa dubartiidha. Mana sana kan hojjechiifattu. Gaamoo sana. Haati gaamoo sana dubartiidha. Achi maal jetti? Yeroo baay'ee maalin dhagaa achi haati mana sanaa ati nama baay'ee cimaadha. Ati nama hojiiti akka jettuun jechuudha. Ati nama hojiiti, ati baay'ee cimaadha. Bakka ati oddoo akkasii jechuun qacaramtee hojjechuurraa gara ol si guddisanii too hojjetteeyyuu nama sirriitti hojjechuu danda'udha ati. Garuu haati manaa kee dadhabduudha. Haati manaa kee sin gargaartu, haati manaa kee sin hojjechiistu. Yeroo baay'ee akkas jedhamanii akkas hin jettiin haati mana sanaati qabeenyaa sanaati gaamoo sana hojjechiifattu akkas jettiin. Inni garuu maalidha? Sashiin akkas jettuun kana yaa'u haadha manaa waan taateef humaas jalan dubbatu abbaa qabeenyaatti muunyitu dubbata laash jedheemoo hojii isaa hojjeta zim jedheemoo hojii isaa hojjeta. Isheetu akkana haasa'a waan ta'eef. Yeroo nagaa warruma faana hojjeta. Warruma bilbila duratti bilbila irraa nagaa. Achi osoma akkas jettiini bakka isa dhumaa guyyaa sana mana nagaa waan bahee rakkoon hin jiru. Even laaqana furatee deemeera. Biyya kana yeroo baay'ee manatti namni hin galu sa'a laaqanaatti laaqana namni hunduu furatee deema. Yaa'u taaksiidhaan deemu waan ta'eef bakka hojii isaanii kaan taaksii kaan sarvisii ta'uu danda'a. Garuu laaqana isaanii furatanii deemu. Achumatti nyaatu sa'aatiin hin ga'u galanii deebi'uuf bakka namni fagoodha waan ta'eef namni iddoo manni isaa fi iddoo hojii isaa walirraa baay'ee fagaata. Magaalaa Finfinnee keessa yoo ta'e baay'ee fagoo waan ta'eef galanii deebi'anii waan akkasii hin jiru. Laaqana isaanii fudhatanii deeman achumatti nyaatu achuma hojii isaaniitti deemu. Rakkoon akka hin jirre isinitti muufidha. Nagaadha. Laaqana fudhatee deeme. Bakka waanduu nagaadha. Ala kanaan too jiru galgaluma dhabamuusaa irraan kee achi booda beeksisuu irraan kee inni immoo achitti hafa. Maaltu taa'ee immoo isheetu achitti hambifate asuma taa'e. Ni kaan akkas jedha dubbii akkasii waan itti haasaa turtee fi ishee mata sitti hafe hojii kee hojjetadhu bakka. Isheen haati manaan kee dadhabduudha. Silleen madaaltu ati baay'ee nama cimaadha. Ati baay'ee nama hojiiti. Silaata akkanatti hojjechuun qabdu turte toosheen si gargaarte toosheen si deeggarteeti waan gurguddaa hojjechuu qabda. Kaapitaalaan hojjechuu qabda. Qacaramte kan nama dhuunfaa hojjechuu qabdu. Kan keefaa banattee kan keetiin sirriitti hojjechuu qabda. Waan jettuu fi isheetu yaada kanaan mo'attee achitti hambiste. Warri kaan immoo lakki hin bulle gaafa suyyuu stoorii keessa miti kan bule jedhu. Warri kaan immoo har'a guyyaa lammaffaa sadaffaa ta'uuf. Warri kaan immoo lakki ishee faana jiraachuufidha jedhu. Egaa ani garuu baay'ee tokko dhukkubsadheen jiraachudha. Baay'ee tokko dhukkubsadheen jiru. Kunoo qoricha fudhachaa jiru. Innaa yeroo baay'ee jechuudha. Yeroo baay'ee waan akkasii jechuudha. Dhiira akkas tattaafatu, dhiira cimaa ta'e, dhiira hojii isaa malee uumaan barbaanne, dhiira bakka abbaa manaa jechuudha. Maaf dubartoonni maaliif barbaadu? Dubartoonni maaliif adamsu? Maaliif duukaa bu'u? Osoo dhiirumallee fisfisii ta'e bakka
karaarra deemaa oolu kan hojiin hojjenne way jiramti. Waan akkasiitu ta'e dhimma itti hin qaban. Garuu dhiira akkasii ciccimaa akkasii ta'e dhimma hin qabne waan biraaf dhimma hin qabne jireenya isaatiif mana isaa ijoollee isaatiif qofa dhama'atutti maaliif ija dhaabbatu? Maaliif ija isaaniirra dhaabbatu? Innaa amma gaa haala kana jira jechuudha. Haala kanatu jira. Garuu Humaa dirqisiisuu hin danda'amne maaliif ani yeroo gaafatamu dirqisiisuun hin danda'amaa yakka illee hin goone gana yakka illee hin goone humaan balleessine humaa tokko illee hin goone bakka achi hin deebi'u ijoolleettis hin deebi'u ija ishee arguu barbaadu mana sanattis hin deebi'u ani hojii koo hojjetachaa hin jira ani humaan goone hin fuudhechuu fi eessa bulteree moo nama biraa faana jirta jechuuf hojii hojjetaa jira iddoo hojii jira iddoo istoorii keessa bule ta'i akkam godhama haadha baram amma siin faana mari'achuuf hin dhufe akkam godhama inde